Himsi himi ibsi gootummaa kanadha himi ibsi. Jechuu qabdi ture saaliyaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys, akkam jirtu ragaa keessanii fayyaadha. Ani ibsu warra channel keenya farda subscribe gochuun takka isiniin jaa irra deebi'ee dhufee jira. Odduu isin irraa badee dhiifama dhiifama jira keenya. So maaltu akka isa bachiisee eessatti akka badee akka isin jettan abdiin akka isin jettanii yaaddoo hojjetan abdiin qabaa. So insha Allah arraan tana deebi'ee dhufee jira. Dhiyoo tana obsumaa deddeebi'ee viidiyoo godha malee isumaa deddeebi'ee viidiyoo godha malee viidiyoo waraabu ture malee ani viidiyoo waraabaan turre haalli bakka anaaf mijeenya ture. Maaltu akkasi bachiisee maaliif akka baddee bakka. Killaappiin jettu killaappiin jettu bakka asumattuu jabeessitee jirti. Isii siin kute maaltu siin kute warri yaaddaa jirtanii fi har'aan tana eegee kanaa addaa dhufe har'a. Biyaansi guyyaa 40 fi wayi guyyaa 30 wayi guyyaa 30 wayiin jira. Eegaa dhufe guyyaa 30 wayii 40tti hin deemu jira jechuudha ammaan tana. Baay'ee takka guyyaa 10 ta'utti hin jira. Mooteetiin jiran isaa boollaale jira keenya. Sanyii arraan tana deebi'ee dhufee jira. Maaliif dhuftee waraan jettanii? Gisee biyya namaa kana dhuftee siistama hedduu baruu qabda. Wanni koofiyaa kaadhee qabsaa kana kaadhee deemu jiruu fi Kanaadaan yookaan biyyi faranjii ture amala ishee eegaluuf deemti. Akkuma akka qabbanaa'u jira. Qabbanaa'u tanaa hin danda'u ta'an fa'aa maal hin jaamee rabbi sodaadha. Tataanii fa'aa rabbummaa naa beeku. Tanaa waan dadhabee hin jira. Tanaa akka gisee takka takka tunu waan biraan akka bee ajaa'iba kan qabbanaawa. Hahaan isa maal ittiin beekee ta'eeti yaa'u. Tataan isiniif yaaddoo ittiin jira kun akkanaati. Wanni narra dhufee fi gisee namni biyya namaa dhufe namni yeroo hedduun gisee biyya namaa kana dhufe hojii takka yoo qabate namni keenya saanuma dalagaa oola. Bakka ekspiriyaansiin biraa namni keenya sitti horatu hin jiru. Wanni adda addaa gisee ilaalu jechuun namni hojii takka irra yeroo dheeraa jiraata. Irra tura. Itti tolee maallaqa argannaan namni hojii biraa ilaallatu waan adda addaa jira akkasi. Anis egaa biyya kana dhufe egaa ganaadha. Fireesh ni beektanii malee dalagaa jidduu takka dalaguu eegale. Dalagaa irra tureetiin dalagaan suni waan dalagaa seenee ture dalaguma irra akkas dalaguma ekspiriyaansii maatii fudhachuudhaaf seenee ture. Sannumannaani biyya kana dalagaan keessa dalagee dhumti dhaabbatti jechuun beektanii. San booda irraa gabbaane gana hojii biraa seenuudhaaf giseen taa'ee ilaalu hojiin silaa anaaf taatu ammoo hojii humnaa an dhugaa isin hojii humnarra waan siistama kana dasna waan soota daddalaganii dasna ja'a saniifin irraan tana waan ajaa'ibaa tokko isin garsiisu deema. Namoonni gisee biyya kana dhufe kennaafi qofaa miti wantoota adda addaa qofaa miti dalagaa humnaa qofa osoo hin taane siistamaan hojjetu illee wanni maashinaan dalagu illee ni jira. Giseen isin iyyuu maashina waan akka forklift lifti fayyaniiti waan akka waan meeshaa fa'a dardartuun waan meeshaa fa'a ittiin pick up gootee ala baaftu waan akka isantu jira. Arra isiisan laalee antanaan na baasa. Isii tana malee ta biraa tana baastu hin jirtu yeetiin murteessee isii fudhachuu deema. Drive isii fudhachuuf hin deema. So drive isii fudhachuu deemaa dheengadda gaa giseen dhufu. Akkaan dhufeenii waan kennaappii isin irra darbee har'a hoo maaliif tanallee akka jettu namatti hin himne. Wanni gaariin akkanallee akka jettu maaliif namatti hin himne jeeti. Akkasitti dhufee inshallah vlog isinii godhu deema. Vlogii tana gaa yoo rabbi nama jechitti illee namichi hindiidha. Hindiin tun taataan qabdu. Achi namaruu danda'a. Viidiyoo na waraabee waan jee na waraabuu danda'a. So giseen training godhuu fi giseen baradhu akkamitti akka baradhu training isaa maal fakkaata waan jiru waliin laallu ta'a. Har'aan tana faamiliin hin jirani. Dhaabbadheetiin eeggachuu deema. Baasa baasa eeggadheetiin baasaan deemna. Hanga dhuma viidiyootti na wajjin tura isin jaa jedhana. So aga dhuma viidiyoo kiyyaatti na wajjin turaadha. Inshallah. Wal agarra deemne. Waan isin ji'a kana hundaatti wal agarra. Biyya kanatti bakki baasee nyaasoo hin taane namni baasa. Waan akkanaa keessatti eeggattanii. An baasa 32 eegu jira. Is baas. Kun ka baasaati 32ti bakka kana teessee eeggatta jechuudha. Agartanii mee wanni kun sibiila mastawaata. Mastawaata kana keessa garuu gisee qabbanaa akkamitti dhaabbatan jaamee baasee. Kana yaachisu kan qabu gisee qabbanaa as keessa akkamitti dhaabbatta. Amma wakana gaaf sun faa maalayyaa agartanii waan hedduu nama sodaachisaati. Akkasii guys na hojii tura. Biyya faranjoo dhufte akkana sareen haa isin jetti agartanii sareen akkasitti biskootaan haa jettee si bira dabarti. Egaa gizee ati gartee har'a dhaabbattu akkanatti sareen dhuftee fakkiin gabbinaa si gallaaftee haa isin jettee deemte biyya namaatitti. Egaa nu bira gaa sareen bakiiraa seenuun hin jirtu dura akkasitti hin beekan sareen tamuulaa ture deemtu malee biyya tana sareen kun gabbinaa qabattee bakka ishii nam tokko hin ta'u. Yoo isii qabattoo tuni illee beeki foosni si qaba inni tikee sirra kaaya. Ajiru ajiru. Guys baasa dhabee Ubariin hin deemu deema biraa ubara si yaammadhee ubarii gujjiraa so baasa na gaafata gamma. Na shawwateen saa isa ol deemuu ka deemu ta'ee eegu jira taate na shawwatee akkasii kun amma ubarii yaammadhee ubariin hin deemu deema jechuudha. Makiina santu na fidee kutee guys agartanii so makiina irraa amma bu'eetiin asin jira onolaa bakka waan kanatti baratanii. Wanni nan barachuu dhufe kana amma ubariin hin dhufe ubarii irraa bu'ee so seenuuf hin deema mana kana jechuudha. Makiina agartanii miti na fidde waan isin fakkaattu. Namni biyya kana makiina ajaa'iba ajaa'ibaa tana. Ubar naqee ubar hin dalagaa caccabtuu takka akka Afrikaas hin jirtu. Ubar makiina ajaa'iba ajaa'ibaa tana biyya kanatti. So agartanii biyya tanatti kun waan akkanaa darafaa dalagaa. Isii minjaa fi qaada barachuu dhufe. Minjaa fi qaada malee biyya kana waa sossoosuun hin jirtu beekaa akka Afrikaati. Silaama tana Afrikaa Keenyaa fa'aa taate maallaquma fudhatteetuma aluma tireeningii goote oof. Bakka akka nama beeku dheeyta. Akkasii guys keessa ol seeneetiin waan jiru waliin laallaa gara mana hojii jiraadha. So guys dhufeetiin jira. Ni agartanii miti mana keessa jira dhufeetii inshaallah. Try goona gaa. Kilaasii maal maal. With a load center of 24 inches. However, if we exchange the forks and the additional weight of the paper roll clamp itself takes away from the capacity. 2. The load center of the Akkatti baratan kana as keessa barachuu deema. Tunta dhaabbatanii oofanii teenyaan barachuu deemu isicha hamtusan. Agartan teenyaan barachuu deemu tana xiqqoo tana jechuudha. Makiinaati akka makiinaati. Kana teenyaan barachuu deemu. Fixeetiin haala isaan fixesanii har'aan tana immoo bakka oofuullee kaleessa eegaleetiin ture amma immoo har'aan tana tapha carrashaati. Guyyaa lama wanta guddaa miti. Guyyaa lama diraayivarii sirriitti deemte. Alumaan baafadhee deemee osoo alumaan abbaa isiyyuu warra fudhadhee deema waan ta'uuf isin garsiisa. Ni wajjin tura. Akkuma agartan as dhaabbataati jira. Tunta dhaabbataati dhaabbattee oofte malee teessee oofuu hin dandeessu. Tunta dhaabbataati ta'addaati jechuudha. Tunneen tun lamaan rifereensi qabdi. Ticharillee as Look, atunillee taa'anii oofanii ta'an sun ammoo tamiilaati. Akkasii guys wajjin tura. Killing it, man. Okay. Mm-hmm. Now drive reverse. La la. Gizee many photo. I cannot. Yes guys, ammaan tana fixadhee beetiin jira. So waa tokko kana booda amma wanni asin adeemsisu hin jiru fixadhee kana booda kana qabannee egaa Yee online irratti hin deemne amma upload goonee gana beekaa. Hey himi ibsi himi ibsi gootummaa kanadha himi ibsi. Jechuu qabdi ture saaliyaan silaa bakka. Inga nagaa dubbiin tun amma gana upload goonee online irra barbaanna. Dalagaa apply godhan biyya kanatti. Egaa boo silaa amma gaa kana fudhatanii gisee gabbaan dhaqanii apply godhatanii argatanii dalagaan barbaadan malee biyya faranjii illee hin jirtu. Duraan gaafaan Afrikaa ol dhufuun waan guyyaa tokko namni lafa ol natti hin fakkaanne dalagaa malee. Somaalii gaa namni adiin kun nama ergachuu jaalataa baqa. Warri kun sanii miti uummanni fi maan qabu kun. Taaksuma uummata keenya har'a argatanii jiraatte malee biyyi tun. Taaksuma namni alaa seenu warra biyya kanaa inumaa taaksiin kafalu jechuun gibira hin kafalan. Nama bakka biraatti dhufuutu gibira kafalaa gibira san jiraatanii gibira san jiraatan. Dalagaa takka daleeydi 3000 hin daleeydi humna takka mootummaatti 2000 ta'eeti. Mootummaan kun akkamiin nama dhiisaree akkamiin nama biraa fidee hin kaase. Asii dhuftaa biyya keessa tujjaartaa. Gaafa tujjaartee kaampaanii manattee nama sii fidaa namni si dalagu sii fidaa namni siif dalagaa sammuuta inni sirraayis isarraa illee fayyadamee jechuudha. Biyya tana dura fidee taaksii irraa murachaa ture abbaa qabeenyaa teessan taaksii kaampaanii malee ta'e isin daleeydan. Taaksii isin irraa kututa jechuudha biraa. So kana qabaa kana booda gaama itti waan ittiin itti hamma itti barbaannaa gaayis viidiyoon kiyya karaa kana fakkaata. Yoo waa hafan yoon kan bakka biraa deemu taate yoon kana booda bakka bareedu deemu taate kana as bakki tun bakka waan dalagaatti wal qabata yoon bakka gartee bashannanaa manaa irraa andi bootaa eegasii jechaan san gartee iddoo tokko tokko yoon deemu taate inshallah bidee isin waraaba kana isin jaamee gaa in xumurraa faalaallee waan jiru. Baasaan dhufee wanni inni dhufee dhugaadhaan amma gaaluu sun godhu jeetii maallaqa yaadanii nambar 32 eeggatu jira. Kun achi as deemsa ilaala. Baasni biyya kanaa kana seeneetii wal agarraa ba'a. Guys baasa akkuma agartan baasa seeneetiin jira inshallah guyyaa biraa wal garra nagaan naa turaa isin jira isin jaaladha. Hin badina. Hin badina isin jira inshallah guyyaa biraatti nagaa wal nagaan naa turaadha. Bye bye guys.